mootummaa mataa keenya biyya mataa keenya tolfachuu danda'utu nutti jira. Sabni kun yoo barbaade immoo sabaaf sablammoota Itoophiyaa waliin jiraachuuf fedha yoo ta'e saba walqixxummaan hundumaa waliin mirkanaa'ee fi ta'ee yoo sanaan jiraachuu danda'ate sanarraa dhimma hin qabnu nuti. Yoo kanarraa fedhan sabni Oromoo namoota akka qoraatti adaamii ollaa hagamsaa jiru sana yeroo hundaa bo'aa jiraachuutu irra jiraatu jechuu xumura argachuu qaba. Kanarratti immoo waraanni bilisummaa Oromoo hidhannoo jabeeffatee itti jiruun hanga ittisu ittise, hanga lollolee, hanga dura dhaabbate uummanni Oromoo hanga invest irratti godhe warri diida jiru immoo kanarratti invest haa godhu. Kan mataan si'anii warra akkasiif dabarsuu barbaadu. Qeerroon bakka garaa garaatti kibbaa lixaa giddugala bakka adda addaatti wareega guddaa baasaa jiru. Isaan kanaafillee akka waraana bilisummaa Oromootti tarii waan gadda sitti dhaga'ames yoo jiraate wanti dabarsitu. Gaddi lapheenu cabsu daa'ima kichuu on adeemtuu tapha siyaasaa kana keessatti garamitti akka baafullee hin beekne yeroo daandii irratti haftu daa'imni kuftee immoo haati ilmoo irratti kuftee boossu yeroo dhiitamtu arguu caalaa wanni nama gaddisiisu hin jiru. Murtii fudhannee hanga ammaa qabsoon kun galman geenye nurraan dhaabbanne nuti ka jennee lubbuu kennuuf qophii taanee hanga ammaa jirrus kanumaaf guddoo nama dhukkuba. Kana hundaaf immoo ka of gahee jiru wadaroo mormatti godhanneetu taa'aa turre sana nutti butuu jalqabanii jechuudha. Kanaaf wadaroon kun mormarra nu jira ammayyuu ofirraa butuudha qabna, ofirraa baasuudha qabna. Kaleessa yeroo inni jeefamee haati reeffarra teessee kaabinoonni oppiidiyoo warra aangootti yaa'an aanguumarra jiru. Miidiyaa keessanii bakka adda addaatti dubbistanii yoo gaafattanii ani walga'ii iddoo akkasiin jira quban qabu. Ani waan kanarratti BBC kennuu hin danda'u abaluu gaafu akkasitti nutti qoosaa warra ture aangootti deebisneetu bilaaddachaan kanatu gatii har'aa nu kafalchiisaa jira. Kanatu gadda har'attiin laphee cabaa jiru kanaan nu ga'e. Namoonni kun qabsoon gaafa isaan liqimsu qabsoo haa turre akkas gochaa turreedhanii waan babbareedaa afaan mi'eeffatanii dubbatan jennaani mee ni ilaalla jennee qabsootti kennan. Suuta bakka totolfataa taa'umsa totolfataa har'a kunoo bakkuma kaleessaa sanatti deebi'ani. Namoonni sun yoo har'a bilbilteetii waa gaafatti akkuma kaleessa gaafa qabsoon finiinaa ture itti qoofamee sana ani hin beeku ani walga'ii iddoo akkasiin jira gaaffii keef deebii akkasitti sii kennuu jechuudha. Warra kanatti waraabessatti gogaa fe'anii biraan deebi'anii abboleessa kiyya. Kanaafiyyuu warra kana kaasuuma qabna. Wal sodaachuun hin jirtu. Gaaffiin Oromoo gaaffii sirna irratti adeemsifamaa jiru malee gaaffii nam-tokkee miti. Oromoota Oromoo jeessa, Oromoota Oromoo balleessaa jira, Oromoon Oromoo irratti ka'uu jira, Oromoota aangoo harkaa qaba. Lakki kun kijibamto. Oromootu Oromoo balleessaa jira osoo hin taane sirna habashoonni harka diqaalotaa qabatanii Oromiyaa keessatti diriirfatantu Oromoo balleessuu jira. Warra kana bakkaa kaasnee sabni Oromoo beekaa qaba, goota qaba, dinagdees qaba. Beekumsa dinagdees gootummaa kana sadan walitti hidhatee biyya bulchachuuf ni danda'a. Kana hundumaatu harkaa qabnu wanni nuti warra kaleessa ulee ta'ee nu dhaane nama ulee sana ittiin nu dhaane biyya isaatti deebisnee ulee sunti immoo hanga har'aa gooftaa kaleessaa sana galchee garbichi inni kaleessaa gooftaa ta'ee nu dhaanuufi hin jiru. Kana walitti himna kana duras dubbachaan ture. Inni amma dhiibbatee dhufe kuni waan Jaawaar qofaa dubbateef yookaan Jaawaar akkasin ta'e jedheef waan gadi bahame miti. Yoo Jaawaariif deebiin deebite namni har'a gadi ba'e kun ni deebi'a yoo ta'e rakkoo qabna yoo nuti mataanuu nagaanuu hin qabu jechuudha. Akka nama tokkotti an Jaawaar irraa jibba hin qabu, lolas hin qabu, ilaalcha garaagarummaa siyaasaa irratti qabnu garuu ni qabna. Sun immoo Oromummaa, Oromiyaa, afaan, aadaa, hiree waliin qabnu irratti tokko jechuudha. Waan gargar nu baasu caala, waan walitti nu fidutu caala waan ta'eef inni ittifamuun ani ittifamu. Kanaaf hin jibbu sana.
garuu isa ittisuu qofaan deebi'uun nurra hin jiraatu. Inni yoo ijoolleen hedduun har'a isa ittistu mana hidhaa keessatti gaafa dararamaa hidhamaa haphataa deemu namni isa ittisu akka dhibu barachuudha qaba. Kaleessa Finfinnee keessatti waan hedduu ta'aa ture. Gaaffiin Oromoo deebiin arganne hedduu ta'aa ture. Kana hunduma saba sobaa turree jedhe. Saba sobuun isaa sun garuu wareegama har'aaf sababa ta'uu hubachuu turre jiraatan saba lammata sobuun qabu. Saba hin sobanii, saba hin lolanii. Sobaniis lolaniis injifatan waan ta'eef sabatti deebi'u gaaffiin sabaa deebii argachuu akka qabdu kallattii kennu akeeku. Namni dogoggoruu mala eenyuyyuu immoo nama waan ta'eef ni dogoggora isaarraa nama barateef immoo beeka. Kanaafi warri gaaffii Oromoo akkaataa kanaan xiqqeessitanii gaaffiin saba kanaa gaaffii guddaa waan ta'eef guddisaa gaafadha. Biyya barbaanna biyya gaaffa. Bilisummaa barbaanna walabummaa barbaanna birmadummaa barbaanna kana gaaffa. Yoo kana dhabnellee Itoophiyaa keessatti nagaa taanee jiraachuu fi gaaffii guddaa gaafannirra yoo birmadummaa dhabnellee Itoophiyaa keessatti nagaan jiraachuu ni dandeenya jechuudha. Namni garuu waa xiqqeessee gaafate harka duwwaa dhagala. Harka duwwaan hin galchiinaa Oromoo jechuutti jirra. Kanuma dhaammadhaani fayyaa ta'e. Yeroo fincilli uummataa akkasitti ka'u kanatti qeerroonis haa ta'u uummati bal'aa keessumaa fincila akkasii keessatti waan isaan of eeggachuu qaban tarsimoof tooftaan isaan hordofuu qaban maa inni? Inni kaanii qeerroon keenyi waggoota 5 asitti lolumarra jira. Du'uutti jira, fincilatti jira. Fincila kana keessatti immoo waan hedduu baratee jechuudha. Wanti inni barate qabsoo isaa namoonni gurraachessuu fi yeroo inni gaaffii mirgaa gaafatu gaaffii isaa bifa biraan akka dhiyaatu miidiyaa irratti faabee akka dhiyaatu gochuu fi nama asii inni dhangala'u caalaa bakka tokkootii sunni tokko gubattu afarsuutu jira jechuudha. Qeerroon keenyi seera waan kana keessa waan tureef akka warqii biyyoo keessaa bahee ibidda keessa darbee qoramee mormarraa yookaan gurrarraa nu bareedutti akkasitti bareedee baheera qeerroon keenya. Akkasitti qoramee baheera abiddaan. Waan kana ta'eefiyyuu gaaffii isaa gaaffii mirgaa, gaaffii biyyaa, gaaffii seeraa fi heeraa ta'uu beekaa jechuudha. Kana gara dabarsuu fi bifa hannaan bifa gurmaa'anii saba biraa irratti akka duulame fakkeessuun kunneen qeerroo keenya biratti bilchinaan hubatamas beekas itti qoramee arge waan ta'eef qeerroon keenya isa kana eeggachuu danda'uutu itti jira. Wanti Oromiyaa keessa jiru hundumti isaayyuu yoo biyyi kun nagaa argatte Oromoon gaaffii isaaf deebii argate wanti Oromiyaa keessa jiru hunduu kan keenya eessayyuu hin dhabu. Marsee jira sabni kun isa keessaa hin ba'u kan saatii jechuudha. Bilchinaan ilaallachuutu irra jira isa kana. Sabaaf sablammoonni Oromiyaa keessa jiran hundumti isaaniiyyuu hiree wal fakkaataa Oromoon qabu ka qabanitti caala. Saboota xiqqoo warri garbuu cunqursaarra goreetiniini gaaffii keenya gara dabarsuuf hojjetu. Warra kanaaf yoo obsa qabna. Garuu sanarra darbanii nutti dhufu yoo ta'e qeerroon keenya ofitti dhufuu fi mirga gahaa qabaa jechuudha. Mirga seerri kenneefi. Kan sanarraa hafe ta'uu sabaaf sablammoota biroo mirga fi gaaffii Oromoon qabu qabanii hiree wal fakkaataa qabanii qabeenyi isaanii eegamuu isaanis kunuunfamuu bahanii gadurratti birmannaan akka irra jiraanne gaaffiin keenya isaanii fi akka balaa hin qabne hubachiisuu qabna. Kanammoo gochaa turre. Qeerroon keenya isa kanarratti hin hamatamu. Dadhabinni keenyi waan itti dhiigaa jirru hankeenya guduunfachuu dadhabne malee sabaaf sablammootaa qabeenya isaanii lubbuu isaanii tiksuu irratti qorii hin qabnu waan ta'eef ammas akkasumatti itti fufuu qaba. Qeerroon keenya kanuma gochuu qaba. Kan kanarra darbee garuu osoo obsinuu osoo gara bal'annee jirruu kanarra darbee nutti roorrisu taanu ajjeesu isa kana ofirraa qolachuu qeerroon keenya. Kanarratti sodaan tokkollee jiru jechuudha. Kanuma dabarfachuu barbaada. Tarii yeroo adda addaa dhaamsi kun hin daddarbaa garuu dur diinatu Oromootti dhukaasee ajjeese jedhamaa himamaa ture.
Arrammoo iddoo gariitti ilmaan Oromoo humna tikaa mootummaa keessa hojjetan poolisii haa ta'u waraanaa haa ta'u humna tikaa adda addaa ta'anii ilmaan Oromoo daa'imman Oromootti dhukaasanii ajjeesaa jiru. Kanaaf jarreen kanaaf akka Oromootti dhaamtu jira. Dhumarratti wanni jechuu barbaadu ijaarsa amma jiru kana keessatti ilmaan Oromoo waraanaa poolisii tikaa kora bittinneessaa mootummaa keessa jiranii mee dhaabbatanii of haa ilaalanii gartuun biraa wanta gochaa jiru haa hubatanii yeroo hundumaa biyyattii Itoophiyaa kanaaf lafee dugdaa taanee garuu ofii keenyaaf immoo waa ta'uu dadhabnee gootummaa qabaannee qabeenya qabaannee beekumsa qabaannee waa hundaan biyyattii kana utubnee osoo jirru ofii du'aa jirra waan ta'eef ilmaan Oromoo yeroo hundumaa makaan duwwaan ta'in waan inni itti buute qofaan hin bobba'in dhaabbatanii madaalii irra kaa'anii ilaalanii waan isaan baasan irratti murtii haa fudhatanii. Ammas ilmaan Oromootti akkuma kaleessaa dhukaasuun dhagahamuu jira waan ta'eef kun qaanii guddaa salphinallee kana keessaa bahuu qabna. Warri siyaasaa gola keessa ta'anii ajaja qalloo tokko isaan dabarsanii dhiiga dhangalaasuun qabu qawwee harkaa qaba diduu danda'uu qaba waan ta'eef kanarratti ilmaan Oromoo waraana poolisii tika keessa jiran mee dhaabbadhaa of ilaalaa dhaaba jedhus isaaniif dabarfachuu nan barbaada. Fayyaa ta'e. Hedduu fayyaa ta'e ulfaadhu milkaa egaa haaluma akkasiin walitti deebinaa baay'ee si galateeffadha. Baay'ee galatoomii fayyaa ta'e. Siyaare ya Oromiyaa siyaare ya biyya Oromiyaa biyya jaalala Oromiyaa biyya tokkummaa Oromiyaa biyya gootota Oromiyaa biyya Oromoota Oromiyaa biyya hayyoota Oromiyaa biyya beektota siyaade ya Oromiyaa siyaade ya biyya Sinawaya biya do sinawaya sinawaya raya ko sinawaya sinawaya kamise sinawaya sinawaya walaga sinawaya sinawaya jima ko sinawaya sinawaya karayu sinawaya sinawaya bale ko sinawaya sinawaya borana sinawaya sinawaya arsi ko sinawaya sinawaya hararge sinawaya sinawaya guji ko sinawaya sinawaya shawa ko sinawaya sinawaya pimpine sinawaya sinawaya bulale sinawaya sinawaya bole ko sinawaya sinawaya agamsa sinawaya sinawaya sokoru sinawaya sinawaya awaro sinawaya sinawaya dalati sinawaya sinawaya dibimtu sinawaya aha yes sinawaya aha yes sinawaya biya ebo kana bishet biya wabo kan warkitu biya jarra kan Mustafa biya ase kan Tadasa biya baru kan Bakala aha yes sinawaya aha yes sinawaya yes sinawaya yes sinawaya yes sinawaya